أنت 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 مسلم وي كريستان؟ أنا مسلم. أنت وين يا بيتكو؟ أنا إثيوبيا. أنت تعرف شغل؟ نعم أنا أعرف شغل. أنا شغل ولا كسر ولا ملابس ولا نظيف ولا مطبخ ولا طباخ. Egaa أنا obboleettii كل شيء keenya kana أعرف akkuma ما argaa الله. jirtanii biyya keessatti kan waraabamte haa ta'u malee, warreen waraabanii gad lakkisanis yookaan sirrii yookaan sirriidhaa miti hin jenneen. Haa ta'u malee, ijoolleen keenya yeroo biyya kanatti dhufanii akkuma argaa jirtanidha jechuudha. Beektanii yeroo mililinii hin galinii yookaan waa tokko hin baratin gaafa dhufan sirrii miti. Shama harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanaalii Feesbuuk jalatti argamtanii jirra jirtu, bakka jirtan kana kan qilleensni haa baay'atu. Egaa maal jechuu barbaadatanii, akkuma argaa jirtan jechuudha, mucayyoon keessattuu ijoolleen baay'een jechuudha, warroonni keessattuu waa ta'e hojjechuudhaaf bakka hojjettan sanitti raftanii jechuudha. Kana Araboonni hundumtuu kan jaalatan, Araboota teessan qofa, kanuma isin bira jirtan qofa osoo hin taane, Araboonni hundumtuu waan kana hin jaalatanii jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtan obboleettiin keenya kun irra rafte jechuudha. Madaamiidha kan gad lakkisee TikTok ishee irratti achirraa kan buusedha jechuudha. Akkanatti kaastee ture, saraatanyoonni hojii dhufuu garuu immoo hin hojjetanii akkanatti kan rafanii sobanii. Ijoolleen tokko tokko amma makiinaa bananii isin jedhanii ta'u akkanatti yookiin immoo viidiyoo waraabuu yookiin immoo beeksisanii yookiin hin ciisu xiqqoo ishee jechuudha. Waan akkana akkana irraa of eeggannoo godhaa please, ijoolleen keessattuu. Isaan booda immoo isheen gaafa sanitti hiite nu hojjeessuuf nu maal godhuuf jettanii miidiyaa irratti dhuftanii jechuudha. Tokko tokko kan rakkatee buusan jira. Tokko tokkos immoo kan guyyuma 2 3 itti iyyinaan wayiitu gara miidiyaa dhufee asii na baasaa, na ajjeesuuf maal jedhanii siin dhufu. Ijoolleen tokko tokko kan rakkatan walumaa wallaalee dhugaa dubbachuuf. Kanaafiyyuu ijoolleen akkanaa mana tokko baatan, manni Arabootaa hundumtuu tokko. Garuu immoo nama rakkina hedduu keessa jiru malatti isheen akkana nu gootee, nutti iyyitee, nyaata nu dhoowwattee, maal nu gootee jettanii too hin iyyina. Kan baaneef hojiidha. Hundumti keenya iyyuu biyya kana dandeenyee, waa hunda dandeenyeeti kan adabannee teenyee too guyyaa kana geenyee jechuudha. Kanaafuu ijoolleen tokko tokko xigaabiin bakka ofuma isaaniitti balleessanii deebi'anii kan dhufanii ibbuwantu jira. Isinii galee? Kanaafuu please akkasuma godhina, waan kanarraa of eeggannoo godha. Ijoollee baay'ee ni arga bakka TikTok. Yaa ta'u malee, TikTokii gaafa banattan immoo akka faamiliin isin bira jirtan arganitti hin banatin. Waan isin hojjettan dafanii isaanirra hin dhufu waan ta'eef. Dhugaa dubbachuuf, ijoolleen tokko tokko amma iimeelumaan gaafa banattan, lakkoofsa ittiin fayyadamtan gaafa isaan banattan, waan isin hojjetan hundumaa nan arganii jettanii maqaa irra jijjiirrattanii maal jettan inuma isin argu. Waan isin poostii gootan takka takkaan isin argu jechuudha. Kanaafiyyuu waan kana irrattis of eeggannoo godhaa, shamarran keenya warri madaa'anii jirtan hundumti keessanii jechuudha. Ijoollee baay'ee beektanii nama tokko lama hin qabu. Kanaaf sirriitti waan kana irratti of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Isa itti aansuudhaan immoo beektanii yeroo hojjettanitti viidiyoo waraabessan, bakka waraabdan waan isaan aarsu gaafa isin hojjettan, dhugaa dubbachuuf Araboonni isin dhiisan. Ijoolleen keenya waan beekuu qabdan yeroo baay'ee jechuudha. Kanaafiyyuu kana beekuu qabdu. Tokko tokko ka'eetuma silaa argitu TikTok irratti maxxanfatan waan hundumaa. Ijoolleen tokko tokko baay'ee yookiin immoo beeksisanii, ijoollee baay'een arga. TikTokii akkaataa TikTokii ittiin baradhaa. Dura maal poostii akka ta'u TikTokii ilaalatu, akkamitti akka poostii ta'u, akkamitti akka waan waraabuu qabdan poostii godha. Tokko tokko beektanii amma lama ta'anii gaafa hojjetanii, osoo ishiin uffata qayyarachaa jirtu fa'aa ishiin duubatti odoo hin argin ta'e beekatii dhaftee hin beeku. Viidiyoo san laaltu malee gad lakkista. Micittiin amma guddina ishii qullaa jirti. Ishiin fuuldura sirbiti. Itoophiyaa uumamumaa ijoolleen tun lama. Isaan booda maal godhu? Poostii gooti. Poostii gootu. Miidiyaa hundatu baxaxaxee jechuudha. Miidiyaa hunda wal gadi. Kanaafuu waan poostii gootan silaalladhaa. Inni tiktookii akkaataa itti fayyadamtan. Dhugu kun shamarran biyya Arabaa ijoollee haaraa dhufaniif. Ijoollee haaraa dhufanii osoo hin taane namoonni gurguddaa dhugaa dubbachuuf tiktookii kana maraata fayyaa walii hin beeku. Kanaafiyyuu waan akkanaa waan hin beekne immoo amma namarraa barattanitti amma viidiyoo akkaataa ittiin poostii godhan osoo hin baratin waan poostii gootan san dhiisaa. Maaliif isiniif hin galle waan ta'eef. Haalumti ittiin yuutuubii hojjetanii huyyuu naan galle yoo ta'e itti barreessee akkamitti akka poostii godhan akkamitti akka banatan sirriitti ilaalu. Isin galee wanti hundiyyuu dura barumsa barbaachisa. Namni akkanumatti lafaa ka'ee itti seenu tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu ijoolleen keenya sirriitti of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Maaliif jennaan ijoollee baay'een ijoollee haaraa dhufte ta'ee yeroo ta'a tiktook illee biyyuma arabaa dhufee ture tiktook bareedu banatee bakka yookiin beektanii tasa jalaa poostirii ta'a ta'ee hin beeku. Dileetiin qaba akkamitti dileetii godhu waan isin hin barbaanne poostii gaafa gootan akkamitti akka dileetii godhan akkamitti akka poostii godhan barachuu qabdu. Beektanii sirrii miti dhugaa dubbachuuf waan tokko xiinxaluu barbaachisa. Amma maal irratti kaasee mucattii sanaa jechuudha. Ofiidhaaf haasofti gaafii ofiidhaaf ofii deebisti. Kun sirrii miti hin jenneen namumatti kofalchiisuudhaaf yookiin immoo namummaa ajandaa goosisuudhaaf kan poostii godhanne jechuudha. Namuma beekudha. Kanaaf silaa osoo waan beektanii ittiin tiktookii argachuu ittiin fooloo argachuudhaaf nama salphisuu osoo hin taane waan obboleettii keetirraa hin baranne tokko poostii hin godhin. Waan hiriyoota kee hiriyoonni ittiin nama jeeqan waan akkasii dhiisi. Kan obboleettii teetii kan poostii goote sun dhugaa argachuuf amma sagalee ishee ol dhageessitan dhugaa ana baay'ee kun hin kolfa gidi hin kolfine maaliif garaa na nyaatti. Osoo beektee isheen yookiin tiktookii qabaachuu dhiisuu dandeessa. Namuu waraabisan biyya arabaa deemta jedhanii bakka ittiin fooloo argachuudhaaf namni itti kofalchiisuma kan poostii goote jechuudha yookiin poostii godhe. Kanaafuu fooloo dhiisitoo maa miliyoona hin taane obboleettii keetii nama guddoodha kabaji. Dhugaa dubbachuuf waan salphina waan safuu bakka safuu fi bakka namni adda baafachuu hin beeku hin dandeenye jechuudha. Namni daantii isaanii fayyadamaa hin jirtu. Tiktookiin tolee hidheetu hin seesisu. Dhugaa dubbachuuf nama guddaa nama waggaa 18 bakka nama waggaa 10 gadi hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu wanta poostii gootu laalladhu. Keessattuyyuu ijoollee mana madaamii waan poostii gootan laalladhaa. Isheen sin arguu hin dhiistu lakkoofsa biyya arabaatiin yoo barattanii jechuudha. Gaafa sin argite hoo salphina keessa. Gisee san dhuftaniitu nutti wacina nutti hin bo'ina. Dura akkamitti akka dhugaa dubbachuu kana amma faamilii hunda na arga. Kanaafuu wanta viidiyoo ofii kee haasa'ee waan akkasii poostii godhee hin beeku. Faaruudhaan irratti jechuudha. Ofii kiyyaas. Kanaafiyyuu of eeggannoo godhaa. Warreen fuula madaamii jirtan akka kiyyaa jechuudha. Namni keessan kun akkasuma jedhaa turte gaarii qabaadhaan viidiyoo biraatti walitti.